Waraloon kan kira? No, kan kopi. Waraloon sana, yosan tu barese mo, enyu barese? Nama-nama tu barese, mo tiap badan lehi, takkan ninyi, tas fayo kinta ke komedi tu barese. Waraloon sana, bakka saan filan ni bek tat? Anyway, sing bek wan. Ashamar kafune da wato daki ya bakajir tani tina gan kosna kakkabu ani bayi na ga koda video bratin walitde bine jira video nke nya harammo ga video amrati da wacha tur rerati adda da sababisas video na rakenya video prank ida jula lencho gamachu fi andwalam gosan call prank ida ni jiro ega da wato da ko call prank chun bilbila itti bilbile bonitu mujanjara mutoko Pranki sani ngore jira jachuda video bayi namatulda ega boni bayi namatulda video nki bayi jalat era sinja chumbar wada mega da wato da ko pranki an dualam go san koli an te drusa da wone walita de binume. Wala loon kan kera? No kan kofi. Wala loon sana yo san tu barese mo enyu barese? Nama-nama tu barese mo tiap badan lehi. Takkan ninyi tas fayo kinta ke komedi tu barese. Waloloo sana bakka saan filan ni bek tat? Anyway, sing bek wan. Waloloo sana enyu ru harka saan fudan ni isan tu anatu barese dan male enyu ru harka saan fudan ni bek ta? Wan ni ummatas ni jira kesa? Ha? Wan ummatak akka jiru? Ehe. Agala? Ehe. Wahoye wan mani sila matufana tifakatu dan yacun akka saan tifakat? Kanuni akka yati gama kenya nufeti waloloon suni ijoolleen namni lammi biiroo aadaa fi tuurizimii oromiyaatti dhufanii kan kenya hatame isaaf laatame jedhuun si himatanii? Ashi. Kanumarraan kaanii himata banadii jiru jechuudha. Okay. Eessatti banani himata? Adaama. Okay, Adaamaatti dhufanii banani iyyata? Achitti dhufanii sin iyyata haroo. Waloloon bar kan ummataa yoo ta'e maaltu iyyata bansiisa ree? Wanni ummataaf kennamu sila ummatuma keessaa ba? Ummataaf kennama? Ummata ta'e. Umee mataa isaanii yoo ta'e immoo? Umeenuma nu humne guutumaan guututti hojjetame yoo jedhan ijoollee gaafachuu danda'u. Garuu ijoollee waan akkas gootus miti. Wanni akkasis waan beektu miti ijoolleen guddinni ishiitis maalinis gara naannoo daggaatti gara Finfinneetti gad dhuftee booddee waloloo barreessuu dandeessi hin beeku haala isaa ijoolleen ciccimtuudha wanna akkasii waan namarraa fuudhanii akkas fudhatanni fakkaatu. Egaa waan fuudhan immaa nutti iyyuu hin fakkaanne beektaa nuti waajjira koo keessa taa'ee baay'een garramama olee na dhibaa olee. Anyways umeen keessan akkamimee isin kamtu isin jalaa fudhatame? Maal inni boorri isaa bakki isin jalaa fudhatame kamiinni jedhi gaafachuun egaa? Gaafadheera yeti isaanii gara dastaa waraqatii dhibba tokko wayiiti gara peepparii dhibbaa wayi? Yaashi. Naafuunaan galle beektaa amma siin akka amma gara Finfinnee heertaa miyaati? Finfinneen jedha. Adaamaa dhufuu dandeessaa? Hojiin galabeetaani Adaamaa dhufuu hin danda'u. Hojii asitti hojiin galabeetaa kilaba isaan hojjetaa albama fos hojjechaa jira hedduu fiiti. Adaamaa dhufuu hin dandeessu jechuudha. Adaamaa dhufuu hin danda'u. Tole. Garuu wanni kun waan isaan yaachise yookaan immoo gaafii isuma sirriitti ta'e. Bakki isaa wannoo ta'e wal qunnamuu dandeenya waan isaan wannoo jedhaniin gaafii isaan kaasan saniini. Waligaluudhaaf irratti haasa'uu ni dandeenya. Umee namaa yoo ta'es kaasamuu namaatti miti ree? Hin danda'ama. Kunnamaa kaasamuun dirree miti. Ijoollatti waan akkas goote natti fakkaanne waa hojiin waanuma uummanni taphatu sana. Aadaa uummataati anis gaafaddee jira. Egaa daawwattoota koo Andu'aalam Gosaan piraankiin ni bilbilaan ta'e kana fakkaata. Baay'ee namatti tola dhugaa boonii jabaadhuutiif isin jechuun barbaada. Baay'ee namoonni baay'een yeroo hin jedhu Oromiyaa keessatti piraankiin bilbilaan badaa hin beekamne mucaan kun gaa boonitiif jedhama kan piraankii kana dalagaa jiru. Baay'ee hojii babbareedaa hojjechaa jirta dhugaatti jabaadhu isin jechuun barbaada. Egaa daawwattoota koo asumaan kana isin beeksisuu barbaadu chaanaalii boonii galaatii sabiskiraayib taasisaa fi liinkii isaa diskiripshinii irra siniin kaa'a. Galaatii daawwadhaa fi laayikii illee godhaa fi viidiyoo isaa jajjabeessaanii viidiyoo babbareedaa gatiif jechaa jiruuf mucaan kun jajjabeeffamuu qaban siniin jechuun barbaada. Meegaa daawwattoota koo ittaanuun ammoo leencoo gammachuun piraankiin bilbilaan ta'ee daawwannee walitti adeemin. Namoota garaa garaa gaafatamee aadaan lubbaa bu'u keessatti jechuun ajjaannoo sana jiran
yokaraka mebsame mor nanna sare student aja de mega hata mere tige di paginya ta de dupata me namashala aja de mujin namoto paiye jin wanta de ta mujin de wanta namito ko barese o nori namite ko barese abbas wanta namite ko rege de tae anko ti de junta de nageta ba dagautin jira sai wanta namito ko rege de tae anko ti kan mukana wala lokun hanko ti jero hutun tane je choto umbata ke se jiran hoju gol ti makane kari korata ne to ko ko fulana ne wala je tamida okay direct ne direct e wuto shi gode sirba sana so wane koi ka so akasi da aka dan barre kamne wala lo sirba sakli ayye namoto bayir termache gaze wala lo sala jisi namoto gara gara kun na mera order kan gon tala jino to mali wala lugara gara ke sa kunna gara chito ne ye aye me directing ki to ko ka sida lamma taratimo directing din of finance fatane basi sa theater isa kala je kamita costume designer le chora okay ashi kabbi jin entertainment jin to bisa le chito ne tar ka kan rage ira uga kan ra afiyo kabatimo nanda si falmo yun danda amma noni abekta gara groupi dan du fanisani jar suni nan yuna shakisi san bekta biro ko ke sada e bayeni asofsi su yale ra baka miran tane ke sa gorani tikan chana chani sirba kana noni so jenne tu murre jira indi garu wala do sanu jala fuude torbe nudraga di se ownering kan kenya je churani kan chanu fania chani le lekki duga on tikki lekki kasmi ofa mentale enjo di bari bai chura manan de bisa jara sanan rakinan kabu me jarri sirbi kunan ke jidan maska amana kunna mandana baka isammo walsin kunna simna amma sani nano bushoftu gani runati fakkata okay amma nano finfinne jirtati eye ha finfinne amma makina biro dani jarra sana bilbile walsin kunnam si sudan da mali fi wanti kun yokae online irati kae be hawasile debe wan brake sagalu danda beta kana fede ni len chokiya Lucky man kun wanta namu so zaki su namu shakki si su kaba jette to man deka akka je choji akka ta jinna nu be ka wanta ji wanta ko mo erga ga di be bo de nan kan bra nan mi la mafa ka e kan ko ti o je dugumman sa fa den dugumman sa ha mama ma ji sa ka ta du be anke ma ba sa demdeti ke ma iko to ran da je che asera ega baye ne matola duga baize bonini akasdin pranki sani tase video kana tu kropi de damale ittima ma du maratti pranki akate ittime sani si baye kolfani gamdani akan san bilbila chuhan je chura kana fu mujankun jajjabe famu kaba video baye je chajra galati da wada fi description ira link youtube sasini ka subscribe le ta safi da wada ni ordofani video bereda je chajra sani je chubar bada ega da wotu da ko video ke nyara kana fakka da ture video ratin akalogaru youtube kana subscribe da sacho kandagane akasumalle mobile betani sinif lufto oli rakawdani video ranga dismara notification ni akasna kabugo chulende so channel iboni subscribe da sacho mo akandagane ega da wotto da ko amudmati gatina da wotani kudda gale thomas ninjacha video ratin ammolagaru tin naga natura